Seenaatu nama kaasa. Hojii ofii argata namuu hamaa ta'us gaarii, waanuma har'a facaase taa'ee haama bori. Kan gaarii hojjate sabaaf maqaa isaa waamee dhalootatu faarsa. Hambaa dhalootaatu jiraatanis du'anuu seenaadhaan nama kaasa. Nama sabaaf cabe tarree goototaa keessatti dhaloonni lakkaa'a. Galma kuusaa seenaatti boca tahee taa'a. Kanneen qabsoo Oromootiif akka cabbii kattaatti yaaddoodhaan baqanii, isaan dhaloota har'aatiif akka dungootti cobanii, kanneen ofii dhaamanii sabaaf immoo ifanii. Bilisummaa Oromootiif jecha kan lafee jilbaa caban, warra caba sabaa caba ofii godhan. Kanneen sabaaf jedhanii dhandhamani rakkoo, qabsaa'ota haqaa keessaa Umar Suleeyman ati tokko. Galmeef galma artii qalama xiiqiitiin warra banan kalee, hangafoota qabsoo keessattan si ramada yaa goota baddaa baale. Suleyman Aadami abbaa kan kee hayyuu lammiin irraa badhaate, gadaamessa harmee kee haadhoo haadha gootaa haluu irraa dhalatte. Ilma gudeedaati Umar dawaa dhiiraa lammiif qabda quuqaa, wiirtuu artii Oromooti kanaaf tokkicha akka kumaatiin moggaafamte maqaa. Yaa goota baddaa baalee tokkicha abba karaa, hayyuu waloof wallee qorsa dawaa dhiiraa. Wixinee jalqabaati ati bu'uura miciree, fakkii dhaloota har'aati kan qeerroodhaa fi qarree. Yaa ijoollee biyya koo ilaamee yaa dhalootaa ilaamee yaa firaa, booya giddii boossanii erga namni du'e warri nama faarsitanii gaaffiin qaba isinirraa. Erga namni du'e riip riip jechuun maali faayidaan isaa? Hayyuu fi goota seenaas erga lubbuun dabre faarsuun bu'aan isaa? Yaa jeneraala koo tokkicha akka kumaa, otoo ati lubbuun jirtu waa'ee kan kee himee dhalootaafis dhaama. Hojii kan kee faarsee waloo galchee tarree jecha godhee dachaa, seenaa kee odeessee otoo ati hin du'ini galata kee galcha. Yaa sabboonaa sabaa goota baddaa baalee hangafa artiistotaa, hayyuu seenaa fi hambaa afoolaa fi ogbarruu barsiisaa dhalootaa. Murataa maraataa tokkicha akka kumaa, barbaadaa bilisaa falmataa gabrummaa. Qal'aa akka qalamaa Umar Abbakaraa, tokkicha akka kumaa ilma Oromoo maraa. Qabsaa'aa dhugaaf bilisaa saba isaatiif gaachanaa, furga'aa akka rasaasaa Umar dawaa dhiiraa. Yaa jeneraala koo tokkicha akka dhibbaa, gaafa ati geerartuyyuu diina mogoleetu sirba. Jechoota keetu cirracha geerartu tola sirraa, dubbii keetu dachaadha nama seena miira. Yaada baastee buustee yaaddees boqoon cabdee, tilmaamtee madaaltee hegaree sabaa raagdee, kan dhaloota qubeeti sammuun ati qarte, dachaa dubbii keetiin guddina artii Oromootiif daandii har'aa saaqxe. Safuuf duudhaa keenya kan abboodhaa fi abaabilee, aadaa saba keenyaas kan akkoo fi akaakilee kalee, situ kunuunsee kalee nutti laate dabareedhaan. Nutis dhala keetii fakkii sabboonummaa sirraa dhaalle har'a. Yaa Umar Suleyman ati goota seenaati goota bara baraa, galata hin dhumne qabda baraa hamma baraatti Oromoota bira. Kaasee hojii kan kee seenaatu si yaadata, dubbatee waa'ee kee dhalootatu siin dhaadata. Galma kuusaa seenaa hundee isaa jabeessuuf ati yaada dhiibde. Roorroo sabaaf jecha joortee jajawwartee yaaddee maddiin cabde. Qabsoo Oromootiif inni ati cobde akka dungoo dukkanaatti. Saba kee Oromoodhaaf inni ati baqxe akka cabbii kattaatti. Biyyoo ati cabdeef nuti dabarsinee alagaaf hin laannu. Seenaa irraanfannee imaanaa kee gannee galfata kee hin nyaannu. Oromoodhaaf Oromiyaaf warri kaleessa dhiigdani dhaabbattanii waardiyyaa. Daandii isin eegaltan immoo nu dhaloota har'aatu xiiqiin galmaan gaya. Tuttuqaa alagaatu tuqee nama kaasa. Roorroo gabrummaatu garaa nama raasee biyyaas nama baasa. Yaa Umar Suleyman, roorroon saba keetii rafuu si dhoorginaan, nafxanyaan xibaartee booroo ol silixnaan. Roorroo lammii ilaalee nyaadhees naan si faayu. Ayya laallattoomees taa'ee naman ta'u. Jettee barii kaatee yaada garaas fira mariillee dhoksitee fagoo biyya ormaatti biyyarraa fagaatte. Daandii gad hin dhiifne qananiif bololtee sadoo ofittummaan, kaayyoo kee hin lakkisne garaadhaaf bitamtee ayya laallattummaan. Kuusaa seenaa sabaatiif joortee mankaraartee hambaa dhalootaatiif galma galmee ijaarte. Waa'ee kan kee dubbadhee silaa baay'een jedha jecha godhee dachaa waloo galchee tarree. Jechatu sin ibsu yaa goota baddaa Baalee kan mataan goofaree. Ilaayaa jeneraala koo goota fakkii dhiiraa, guyyaan torbaanitti ji'aan wal jijjiiraa, erga biyyaa baate barris bubbuleera. Roorrotu siif gamnaan barraaqa barii kaatee yaada garaas fira mariillee dhoksitee biyyoo biyya abbaa kee maatii jaalattus gattee fagoo biyya ormaatti biyyarraa calaate. Ilaayaa korma koo, roorroonis dhabataate amma gadaan tole, uleen gadaa keenyaas waaqayyoon qajeele. Duumessi gabrummaas kan haguuggame dharaan qeerroon bittinneessee hunduu raawwateera. Biiftuun dhugaa baate, dhugaanis galeera. Hunduu salphatanii jiru jarri hatuu baratan sun zayitiidhaa fi sukkaara. Yaa jeneraala koo, si waamti biyyi kee, biyyi abbaa kan kee, abbaa kee gameessa. Si eegan firri kee, firri haadha kan kee, haadhoon haadha hiyyeessa. Gala kan kee eega sabni kee Oromoon Oromiyaa irraa. Galii irra naanna'i biyyoo biyya abbaa kee, qa'ee ollaa fi firaa. Biyyoo biyya ofii immoo jiraatan afatu, du'an uffatanii fedhan boraafatu. Biyyoo biyya ofii immoo jiraatan afatu, du'an uffatanii fedhan boraafatu. Yaadannoon walaloo kanaa hunda dursuudhaan jeneraala kabajaa Artiist Umar Suleemaniif naaf haa ta'u jecha, akkasumas qabsaa'ota mirgaa fi bilisummaa Oromoo kabachiisuudhaaf lafee jilbaa caban, artiistota guddina artii fi duudhaa Oromoo guddisuudhaaf yaada baasanii buusanii, yaadaanis bantii waaqaa yaabanii, isaan gaara bahanii kattaa saaqanii, kanneen dafqa dadhabbii saba Oromootiif maddirraa cophaniif naaf haa ta'u. Seenaatu nama kaasa. 23 11 18, Jarman Nuunanberg, Shaggaa Baadiyaa. Gudar gudeelcha jijjiise guraa mallattoo daandii cufeemee karaanii, gargar facaanee magaalee guraa mallattoo obsisuun koo hin garaanii.